Gaaffii deebii barbaadu, cabaa wal'aansa kee faaddu, baannee fuula kee rirree, imaanaa dagaatame, dhimmaa irra taarame, baannee fuula kee rirree. Gaaffii deebii barbaadu, cabaa wal'aansa kee faaddu, baannee fuula kee rirree, imaanaa dagaatame, dhimmaa irra taarame, baannee fuula kee rirree. Yooti kaate malee, yoo harka laate malee, hangamni dideera garaasaa garboomsa. Inni duraan tures, inni har'a qabnus, lattuu dhugaa kutee dhugoomsa dhugoomsa. Harka hojiitu damee beekaa gidirfame, biqilaan hin gogee, dacheen hin gadooda. Madaalliitu dabee, dhugaa karaa dhabee, haalaan ukkaanfame sagaleen haqa guddaa. Si eeggataa jira garaan nama hedduu, murtoo dhugaa laachuuf Waaqayyo harkaa kee ol fudhadhu. Si eeggataa jira garaan nama hedduu, murtoo dhugaa laachuuf Waaqayyo harkaa kee ol fudhadhu. Geggeessaan amannee galfataatti laannee, duuba nuu miliqee dugda nu ergisa. Du'ee du'an oolchuu, jiraata ajjeesuuf, summii abaarsa duunee dhaloota dhaalchisa. Hangni dharaan doomnaan, lammiin haala goomnaan, kan fagoo feegame miilli gabaabbatee, firdiin karaa oolee obsa jalaa goolee, hokkolaa dhoomamni gaaffiidhaan meelatee. Si eeggataa jira garaan nama hedduu, murtoo dhugaa laachuuf Waaqayyo harkaa kee ol fudhadhu.